أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya kan Fafirruu Ilallaah irratti arkamtanii, hawaasa keenya ka Islaamaa, hawaasa keenya ka Oromoo hundahuu, bakka jirtanitti salaamtaan tiyya ta Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa bikka jirtanitti isin irratti haa bu'u jechaa, insha Allahu ta'aalaa xiqqoomee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan nu laaffiserraahii wal yaadachiisna. Obboleeyyan kiyya ka akhiraa, insha Allahu ta'aalaa namutu bikkuma jiruun invite wal godhaa, share-iis godhaa. Insha Allahu ta'aalaa hawaasa keenya ka Islaamaa hundaahuu akka qoodarraa fudhatan namutu bikka jirtaniin insha Allahu ta'aalaa share nu godhaa insha Allahu ta'aalaa. Baarakallahu fiikum. Duba obboleeyyan kiyya ka akhiraa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana hundaahuu uumee, eega uume booda Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaa isaaf uumee jechuu. Kanaaf ibaadaa isaatiif eega uume booda, ilmi namaa kun immoo hedduun isaanii duniyaadhaan shaakalamanii, gariin isaanii fadhii lubbuu isaaniitiin shaakalamanii, kaanis macsiyaa adda addaa keessatti fagaatanii arkaman. Obboleeyyan kiyya ka akhiraa, duba nuti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eega Islaama nu godhe, Islaamummaa nuu kanne, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maaliif nu uume? Ilmi namaa kun hadafa qabaachuu qaba. Kaayyoo yoo hin qabaatiin, duniyaan tun guyyaa boru Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa atii quban qabaannee duniyaa tanarraa galuu dandeessa. Obboleessa kiyya ka akhiraa, obboleetii tiyya ta akhiraa, kanaafuu gaa waan ilmi namaa itti ajajame san dalaguudha qabaa jechuu. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liyacbuduun, awwaa jinniis hin uumne, insiidhaas waa hin uumne, akkana gabbaraniif malee waa hin uumne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkana tokkichoomsaniif malee waa hin uumne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duba gaa eega Rabbiin ibaadaaf nu uume, nuti Rabbitti dhihaachuudhaaf qabsaa'uudha qabna jechuu. Mudhii teenya hidhachuu qabna jechuu. Nu hundinuu Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa dhihaachuu ni feena, laakiin immoo irra hedduu wanni karaa Rabbitti itti nama hin dhiheessine maali? Diliidha. Obboleeyyan kiyya kaakiraa, diliin akka ati Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa itti hin dhihaanne si gooti jechuu. Yoo dilirraa fagaatte, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti dhihaatta jechuu. Kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam فيما رواه الترمذي وحسنه الألباني من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه، فيما روي عن ربه عز وجل، ربي سبحانه وتعالى حديث إساء قدسي خيستي أكن ننجا. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam ka Rabbii isaatirraa odeesse keessatti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaanii fi dubbatu maal jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك. يا ilma آدم nuun jaa Rabbiin سبحانه وتعالى، إنك ما دعوتني ورجوتني، ati rahmata kiyya waan na kajeelteen, akkasumatti illee waan na kadhatteen jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, ghafartu laka, dhiifama sii godheetiin jira siin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dilii tee ta dabarte hundahu dhiifama sii godheetiin jira. Walaa ubaalii, dilii ati dabarsite san maaliif akkana goota siin hin je'u, karaa kiyya deebi'ii siin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru rahiim. Yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gabricha kiyyaaf odeessii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, annii ana alghafuuru rahiim, ani akkaanin isaaf araaramaa, akkaanin isaaf rahmata godhaafii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf obboleessa kiyya kaakhiraa, yeroo qabda, yeroo teetitti fayyadami. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmanni isaa ballaadha. Wa rahmatii wasi'at kulla shay. Rahmanni kiyya addunyaa tana hundaafuu walii geesse jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf ikhwatal iimaan, wanni irra guddaa nuti Rabbitti akka nun dhiheessine ka godhu dalagaa nuti ma'asiyaa hojjachuudha obboleeyyan kiyya. Ma'asiyaa ijaa hojjachuudha, ka gurraa hojjachuudha, afaaniin ma'alaayaanii kijiba dubbachuudha, waan sirraa hin fakkaanne hundaahu dalaguudha obboleeyyan kiyya ka akhiraa. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama ibaadaa isaa keessatti akkaan jajjabaatu, akkaan yeroo hundaahu tuhatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni jaalataa jechuu. Kanaafuu gaa obboleeyyan kiyya ka akhiraa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti maal nun ja'a? Walladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Warreen ibaadaa teenya keessatti jajjabaatan nun ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, lanahdiyannahum subulanaa, karaa haqarratti isaan qaceelchina ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Maal sirraa fedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Waan irra jirtu san irratti jajjabaachuudha si barbaachisa. Yoonii fi ati naggadarra jiraatte, naggadarrattis perfect taatee ka ummata Muhammad kana gargaartu ta'uudha qabda. Yoo akkasumatti illee nama caalimaa taate, ilmii san sirritti qo'attee, to'attee, akka gaaritti muuxaltee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bikki inni fedhu san gahuudha qabda jechuu. Kanaaf waan irra jirtu hunda irratti jajjabaachuu qabda. Khayriin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa salaata qofaa miti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Laysa albirra, khayriin waa hin taane nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, fuula keessan gara jihaa Ka'baatii fi gara jihaa Beyt al-Maqdisitti garagaluun sun khayrii isii qofa hin taane jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walaakinna albirra, ammoo gaariin, khayriin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, man aamana billaahi, nama Rabbitti amanee Rabbi dhugoomsee, wal malaa'ikata, malaa'ikaallee dhugoomsee, ati raqiibii fi atiidiin narra jira jettee hamtuu takkallee odoo hin dubbatin khayruma dubbachuu irratti ati yeroo hunda. Kanaaf obboleeyyan kiyya kaakhiraa, khayriin ibaadaa qofa hin taane, khayriin ibaadaa qofa hin taane, sadaqaa baafachuun illeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa asuma keessatti nuu dubbata jechuu. Wal malaa'ikati wal kitaabi, akkasumatti illee kitaabatti amanuudha jee khayriin ammallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wan nabiyyiina, ambiyoota hundatti illee amanuudha. Garii ambiyaa amananii garii ambiyaa dhiisuudhaa miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaanii fi muumintoota irraa dubbatu, aamana arrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kullun aamana billaahi, cuftummaan isaaniitu Rabbitti ni amanan. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ja'an duba. Kanaaf garii isaanitti amananii garii isaanii hin inkaaranii jechuu. Hundumaa'uu guutumaa guututti ambiyatti illee ni amananii jechuu ummanni mu'mintoota. Kanaafu khayrii jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa salaata keessan kara Ka'baa qofatti garagalanii salaatuudhaa miti. Waan qabdurraa kannachuudha. Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa goggodhachuudha. Dhukkubsataa gaafachuudha. Akkasumatti illee ka du'ee sawwaaluudha. Khayrii hedduudhaatu nu jira. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam fiimaa rawaahu al-Bukhaarii min hadiisi Abdallah ibn Abbaasin radiyallahu anhu, ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, hujibati naaru bishahawaati jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Ibiddi kan marfamteen fedhii lubbuutiini, fedhii babbareedduu waan ati lubbuun tee feeturraahi, zinaa, farshoo, salaata dhiisuu, akkasumatti illee tapha heddummeessuu kanaanii marfamtee jaa Rabbiin ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Irra guddaan nama maalirra jira? Amma halkan irra guddaan nama FB maalaa ya'nii kanarra jira obboleeyyan kiyya kaakiraa. Odoonii fi huggu takkallee Rabbii isaa hin faarsine. Odoo Rabbii isaa huggu takkallee hin qulqulleessine. Halkan kana guutuu chaatirra jira, takkaa FB akkanuma gad dabarsaa bar. Kanaas odoo waan takka irraan hubatiin, kaanis odoo waan takka irraan hubatiin, odoo khayrii takkallee hin dhaggeeffatiin, Dabarsaa, dabarsaa, dabarsaa. Kunis bira kutti. Gizee as dadhabe namaatu irratti bilbila. Immoo irratti. Ni dubbisa. Eega dubbisee booda maalitti aana? Kara yuutubuu seena. Xiqqoo dadhabee jira, bashannanuu fadha. Waan isa kofalchiisu barbaada. Ni kofla achittiis. Oduma akkana ja'uu asiis ni dhufa. Miseenjaraa fi waan adda addaatis ni ilaala. Oduma akkana ja'uu odoonii fi halkan Rabbiif raka'aa sadillee hin salaatin. Odoo Rabbiif ganama subii salaata hin salaatin akkasumatti rafaa jechuu, obboleeyyan kiyya kaakiraa. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkamitti Rabbii wajjiin waan inni barbaadu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kannaaf. Kanaaf obboleeyyan kiyya kaakiraa, ibaada irratti akkaan jajjabaachuudha qabna jechuu. Ammoo jannanni waan lubbuun jibbituuni ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam marfamte. Wanni lubbuun namaa jibbitu qabbana keessatti ati uduwattee salaatuun lubbuun tee ni jibbiti. Jaartii teetii waliin raftee dhiqattee salaatuun si jibbiti lubbuun tee. Subii maaliifiin salaataa, ganamaan salaata, ofirraa dhiisi jettaan jechuudha. Akkasumatti illee lubbuun tun waa hedduu jibbiti. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wanni akkaan itti dhihaattuun ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam alaa yamhu Allahu bihi al-khaxaayaa wa yarfa'u bihi darajaat yaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, waan darajaa teessan akkaan isin itti ol fuudhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, waan dilii teessan guutuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti dhiifama isinii godhu mee isinii himuu jaaban Rabbi ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Duba sahaabaan maal jetteen? Yaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, nuuf odeessi jaaniini jechuudha. Yeroo kana maal jeen ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam? Intizaaru salaati ba'da salaat. Salaata tokko salaata tokkoon eeguudha jeen ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Isbaagul wuduu'i anil makaarihi. Wudu'a kee yeroo cinqii, yeroo rakkoo san udu'achuudha jeen ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Hongaan gahachuudha udu'a kee yeroo ati akkaan sitti jabaatu san jechuu. Kanaafuu gaa namni akkaan Rabbitti akkaan dhihaatu hedduu qabsaa'uudha qaba. Hedduu jajjabaachuudha qaba. Lubbuu tee, fedhii tee, fedhiin Rabbii yooniifi sitti dhufte fedhii Rabbii san filachuudha qabda jechuu. Fedhiin teetii fi fedhiin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa yooniifi sitti dhufte fedhii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa filachuudha qabda jechuu. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa qudsiyii keessatti akkana nuun jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam fiimaa yarwii an Rabbihi azza wa jalla: ana cinda dhanni cabdii bii jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Gabrichi kiyya bikka inni na yaadeen ani isaaf jira. Gabrichi kiyya bikka ani inni na yaadeen isaaf jira. Yoo khayrii naa yaadees, bikka gaarii na yaadees gaariin jiraafii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yoo hamtuus bikka hamtutti na yaade bikkuma saniifin jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duba ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hadiisuma kana ka Rabbi irraa odeesse keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabrichi kiyya hoggaanii fi taakkuu takka natti dhihaate jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: idhaa taqarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa'an. Gabrichi kiyya hoggaanii fi dhundhuma takka natti dhihaate jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Taakkuu takka hoggaanii fi natti dhihaate dhundhuma takkaan itti dhihaadha. Dhundhuma takkaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti dhihaadha. Ati ibaadaa isaa keessatti guyyarraa mee an Rabbiif je'eetiin arra zikrii hanganaan godha, istighfaara hanganaan godha, salawaata hanganaan godha, sunnaa hanganaan, mee hanganuma je'ii fi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa xiqqo tattaaffadhuuf. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti sii dabala jechuudha. Ati halkan leeylii salaatuun turre, halkan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si dhaaba. Guyyaa keessa sunnaa duhaa salaatuu hin turre, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hangumatti dhihaatteen Rabbiin sunnaa duhaa siif dabala. Khayriilee hedduu sii dabala. Iimaana irratti zik si godha jechuudha. Hoggaanii fi gabricha kiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhundhuma takkanatti dhihaate ani immoo. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ani harka lamaaniin itti dhufa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa odoonii fi nu barbaadu Rabbi irraa dheeysuu hin qabnu. Yoonii fi gabricha kiyya, gabrichi kiyya yoonii fi deemaa natti dhufe, an daddafeetiin isatti dhufa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Idan yaa obbaleeyyan kiyya ka aakhiraa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkanaa qabna. Irraa duroomuu hin qabnu. Namni Rabbi irraa duroomu ummata kaafiraati. Namni rahmata irraa Rabbi rahmata Rabbi irraa duroomu kaafiruma malee wanni takkalleen ka Rabbi irraa duroomu hin jiru. Laa taqnaxuu min rahmatillaah jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rahmata kiyya irraa abdii hin kutatinaa. Kanaaf yeroo ni qabda, hanga ati lubbuun tee kokkee hin gahinitti yeroo qabda. Jajjabaadhu, kheyrii ati hojjachu keessattillee hin tuffatin. Kheyriin xiqqoo fi guddoollee hin qabdu. Kheyrii irratti daddafi, kheyrii irratti namaa wajjiinillee wal dorgomuu wal dorgomuu irratti jajjabaachuu qabna obbaleeyyan kiyya ka aakhiraa. Khayriin xiqqoo hin qabdu. Kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam fiimaa rawaahu Muslim min hadiithi Abi Hurayrata radiyallahu anhu عن النبي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam khayrii keessatti namni jajjabaachuu hoggaanii fi nuu himan المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Akkana nuun jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Mu'mina jabaatu mu'mina laafarra caala jaa bar ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Ammallee gara Rabbittis ka akkaan jaalatamu mu'mina jabaatu mu'mina laafarra Rabbii birattis akkaan jaalatama. Ammallee inni kun jaba mu'mina laakiin isaan lachuu Isaan lamaaniifuu khayriitu jira jee ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam. Ammoo inni irraa talise. Kaan immoo ni jajjabaata. Halkan leeylii dhaabbata. Sunnaa duhaa salaata. Sunnaa salaataa hunda salaata. Khayrii hedduu heddummeeffata. Qabsoo addaa ibaada irratti jajjabaata. Yeroo hundaahu waan khayrii isaa qabu keessatti hin tuffatu. Barnoota irrattis haa ta'u, doktorummaa isaati irrattis haa ta'u, digrii fudhachuus haa ta'u, khayrii inni hojjetu hunda keessatti hin talisu. Qabsoo godha. Na fayyaddi, hawaasa fayyaddi jee yeroo hundaahu hojjeta. Kaan immoo boruun hojjedha, iftaaniin hojjedha. Talisaawaadha baqqaa. Gizeeniin xiqqoo wayyaaween, callaa xiqqoo gizeen harkadheen kannadha jaa qabeenya isaatirraayis. Ammoo xiqqoo Rasulli alayhi salaatu wassalaam ittaqu naara walaw bishiqqi tamra, baqaqaa timiraatiin illee Rabbii keessan sodaadhaa, ibidda jahannamii sanirraa if eegaa nuun jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Khayriin xiqqoo qabdu, khayriin guddoodhaa fi xiqqoodhaas yoo ati Rabbiif jettee daleeydee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si katabaa jechuu. Wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Rabbiin waan isin kannattanirraa Rabbiin bikkaan isinii buusaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaafuu gaa obbaleeyyan kiyya ka aakhiraa, khayrii xiqqollee tuffachuu hin qabnu. Mu'minni immoo jabaan yeroo hunda waan inni qaburraa ni qabsaawa Rabbiidhaaf, ni khannata Rabbiidhaaf, ibaadaa humna isaatiin Rabbiif gaggeessa. Akkasumattillee barnoota qabu hundaahu lafan taa'u, nama qaraayisa. Ilmii deemee barbaada. Karaa hunda keessattiihuu jabaadha muuminni jabaan jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kaan immoo boruun qaraa, sheekh abalurraa hin qalaa, abalurraa hin qaraa, sheekh maal jee? Qaala al-Mujaahid, Mujaahid maal jee? Kitaaba Bukhaarii keessatti ilmii namni boonuu fi namni qaanfatu abadan hin baratu nuun jaa Mujaahid radiyallahu anhu. Namni boonuu fi namni akkasumatti illee qaanfatu ilmii abadan hin baratu. Kanaafuu gaa qaanfachuun hattaa zamana ergamaa Rabbii keessatti sallallahu alaihi wasallam Aayishaan radiyallahu anhaa warri Nasaaraa akkam waa tolee jette gaaffii gaafatanii gaaffii isaanii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaaniif ibsa. Hundi isaanii ilmii barachuu irratti dhalaa fi dhiirtii hundi isaanii gaaffii ergamaa Rabbiitiis gaafachuu turan, ulamaa'ii Rabbii hundaahuu gaafachuu turanii jechuu. Kanaafuu qabsaa'uudha qaba namni mu'minaa tokko talisuu hin qabu. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ihris alaa maa yanfa'uka, waan si fayyadu irratti bololi. Ilmii boru guyyaa boru ta si fayyaddu tana irratti bololi. Arra yoo Qur'aanallee hin beeyne aliif je'ii eegali, hin tuffatin, hin boonin, hin qaanfatin. Sahaabaan radiyallahu anhum hundi isaanii yeroo isaanii amata 3 hoggaaniifi hafeef, amata 2 hoggaaniifi hafeef ilmii taa'anii barachuu turan. Kanaafuu atiis amma yooniifin guddadhe kana booda ilmiin naan galtu hin je'in, waan jirturratti jabaadhu, aliifillee arra eegali, waan si fayyadurratti bololi jaa Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Qabeenya ati naggada ati ganamaa fi galgala bobbaatee zakaa baafturratti, ilmaan kee nafaqurratti, miskiina gargaarurratti, yatiima gargaarurratti waan si fayyadu keessatti qabsaawi. Hin talaisinii nun jaa Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Si fayyada ilmaan kee eega ati duute boodaas mana bareedaa keessatti jiraachisteeti isaanilleen si yaadatanii du'aa'ii sii godhanii jechuudha. Maaliif keessaa taliista dalagaa keessatti? Irra guddaan Obbaleeyyan keenya ka dhiiraa irra guddaan maali dabarsu jira? Yeroo isaa yoonii fi maallaqa arkate keessaafuu warreen gama naannoo keenyaa kana keessatti yoo xiqqoo arkate har'a guyyaan kun guutamtee fi bakka iraftii godha, ni ciqilfata, addunyaan tun waan isaa guutamtetti fudhata jechuudha. Laakiin sanii miti. Boru waan si fayyadu, ilmaan keetiif waan fayyadu, waan akkasumatti illee ummata islaamaatillee fayyadu buustee duniyaa tanarraa galuu qabda jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dalagaan ilma namaa tun hundi ni citti jee, illaa min thalaas, sadii malee. Sadeen sanirraa takka maal jee Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam? Sadaqatun jaariya. Sadaqaa ati addunyaa tanarratti dhiifte, bishaan boolla bishaan keessaa baaftee dhiiste, mana barnootaa jaartee dhiifte. Yaa obboleessa aakhiraa, obboleeyyan aakhiraa, maal dalayne mee? Mee ummata muslimaa ka afaan kee kana dubbatuuf dhiisii mi ka biraa dhiisiihu ka afaan kee dubbate kanaaf mee maal gootee addunyaa tanarratti raahaa goote? Sahaabaan akkana hin turre, taabiciin akkana hin turre, ummanni salafootaa akkana hin turre, hadafa qabaachuu turan. Diin kanarratti qabsaa'uudha turan. Mee maal dalaydee duniyaa tanarratti ati? Mee ka ati raahaatti gootu maali? Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ihris alaa maa yanfa'uka, waan si fayyadu irratti akkaan bololi. Akkaan bololi, khayrii si qabaannaan boru si fayyaddi, bira hin rafiin. Gariin halkan guutuu kana qaaxaraa buleeti. Dalagaa ganama ta isaaf dukkaana isaa khayriin hedduu isaaf jirtu tana lakkisee halkan guutuu qama'aa buleeti ganama isaa hirriiba jira, duniyaan isa dabarti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa tansa nasiibaka min addunyaa, qooda duniyaa kee hin hirraanfatiin siin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waan Rabbiin sii kanne duniyaa tana keessatti siifi Allahu alladhii khalaqa lakum maa fil ardi jamii'aa, waan duniyaa tana keessa jiru hundahu Rabbiin siif godhe. Qul man harrama ziinata Allaahi allatii akhraja li'ibaadihi waxxayyibaati mina rizqi, eenyutu haraam isinirratti godhee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Waan gaggaarii, waan babbareedduu hundahu eenyu haraam sirratti godhee jaa Rabbiin? Eenyu haraam sirra godhe? Uffata bareedaa uffattee deemuu, dhiirti bareeddee deemuu eenyuutu si dhoorke? Waan meeshaa bareedduu bitattee, eenyuun mobaayila bareedaa bitattee deemuu si dhoorke? Eenyuun mana bareedaa tolfachuu si dhoorke? Wanni babbareedduun hundinuu ta Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin eenyuuf godhe? Qul hiya lilladiina aamanuu fil hayaati duniyaa, warra natti amaneefi jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Siifi godhe duba kana. Waan gaggaarii kana hunda wali qabachuudhaaf obboleeyyan kiyya carraaquudha qabda, laffa'uu qabda, waan si fayyadu hundahu abadan irratti bololuu qabda nun jaa Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hin talisin yaa obboleessa kiyya. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam wasta'in billaahi, Rabbii keetitti gargaarsifadhu, waan dalaydu hundahu Rabbi gargaarsifadhu. Meeqa antamii halaakame Rabbi dhiisee? Idha sta'anta fasta'in billaahi, yoonifi gargaarsifachuu barbaadde Rabbumarra gargaarsifadhu, Rabbiin siif geha. Obboleessa kiyya ka akhiraa, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in jechu jirtaa bar. Yaa Rabbi, suma qofaan gabbara, yaa Rabbi, suma qofaan gargaarsifadha jechu jirtaan. Idan maaliifi namarraa waan biraa kajeelta? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa odoo sii jiru. Rabbi irratti gargaarsifadhu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii geha waan dalaydu hunda keessatti, insha Allah. Afwan, namaa. Dhiifama, insha Allahu ta'aalaa, namaan nurratti bilbilee. Kanaaf obboleeyyan kiyya kaakhiraa, waan dalaynu keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haa gargaarsifannu. Yoonii fi Rabbiin nu cinaa hin dhaabbatin, waa takkallee godhuu hin dandeenyu. Kanaaf gargaarsi Rabbii nu cinaa dhaabbachuu qabna. Waan dalaydu hunda keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, Rabbuma qofa gargaarsifadhu. Rabbummaan qofa sii gaha. Walaa ta'jaz, ammoo hin dadhabini. Hin talisinii nuun jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni Rabbii qabu akkamitti dadhaba? Waan takka hojjechuu keessatti aalimaan taha jettee ati akkamitti Rabbi irra gargaarsifattee akkamitti Rabbiin si dida? Wallaahi, atummaan hin dadhabin malee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abadan hin hifatu. Abadan khayrii sii barreessuudhaaf abadan hin dadhabu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Atummaa yoonii fi hifattee dadhabde malee. Kanaaf khayrii keessatti carraaquu qabda. Alif alifiin qaraa jechuun qaanyii miti, obboleeyyan kiyya kaakhiraa. Ilmii qara'uun qaanyii miti. Sadarkaadha malee. Rabbiin ilmiidhaanii sadarkaa si fuudha. Guyyaa aakhiraatillee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi nuu himan, ilmii tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama hundarra ilmii tanaan caalchisa. Yaquulu Imaamu Hasanul Basrii rahimahullahu ta'aalaa, maal jaa Hasanul Basrii rahimahullahu ta'aalaa? Midaadul ulamaa'i bidami shuhadaa'i. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa galmee warreen qalama isaaniitiin barreessanii fi akkasumatti illee dhiiga wareegamtootaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni herregaa. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warreen qalama kana qalama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa caalchisaa je. Insha Allahu ta'aalaa, waan chaarjiinis narra dhumuu jirtuuf jecha, insha Allahu ta'aalaa sagantaa teenya insha Allahu ta'aalaa yeroo biraa itti aansina. Kanaaf obboleeyyan kiyya ka akhiraa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuti waan nu uumeef ibaadaadha. Ibaada irratti jajjabaachuu qabna. Akkaan Rabbi irratti irkannee, Rabbiif jennee daleeynee qabsaa'uudha qabna. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, khayrii hojjettu keessatti, khayrii dalaydu keessatti, wa in asaabaka shay'un, yoo wanni takka si tuqe jee Rabbiin, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, falaa taqul, hin je'in, law anni fa'altu kaana kadhaa wa kadhaa, odooniin akkana dalage, akkanaa fi akkana odooniin dalage sila akkana ni taha bar hin je'in. Insha Allah jee. Yoo Rabbiin jee waan kana niin dalaga, yoo Rabbiin jee bikka kana niin gaha, Rabbi irratti hirkadhu. Ammoo laakiin odooniin silaa akkana godhe bar, silaa akkana karaa deemne makiinaan sun bar akkana nun gootu, odoo silaa bar akkanatti kana taane maallaqa sanis hin dhabuu bar, ah way, laa tuqul. Qul je'i, qaddara Allahu, Rabbumaatu fedhe, wamaa shaa'a fa'al, Rabbiin waan fedhe dalaga, Rabbumaatu dalage je'ii jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fa inna law tuftaxu camalu shayxaani, odoo jechuun hulaa shayxaanaaf bantee jirtaa jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu waan khayrii hojjettu keessatti Rabbii kee subhaanahu wa ta'aalaa gargaarsifadhu, qabsaa'uudha qabda. Khayrii hojjechuudhaaf, Rabbitti dhiyaachuudhaaf, ganamaa fi galgala waan irra jirtu san hunda irratti qabsaa'uudha qabda. Yoo karra dalaga irra jirtu taate dalaga irratti qabsaa'uudha qabda. Barnoota irra yoo jiraatte barnoota irra qabsaa'uudha qabda. Yoo akkasumatti illee ilmii irratti turtees akkasumatti jabaachuudha qabda. Ibaada irrattis namni jiru akkasumatti jabaachuudha qabaa jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya ka akhiraa, insha Allahu ta'aalaa sagantaa teenya tatti aantutti hanga dabarrutti, yoo Rabbiin fedhii isaatii fi dandeetii isaatiin nu waffaqe, insha Allahu ta'aalaa walitti deebina. Hangasitti gaa yooniifin khayrii dubbadhe, gaarii dubbadhe Rabbirraahi, yooniifin hamtu dubbadhe lubbuu tiyyaa fi shayxaanarraahi, insha Allahu ta'aalaa. Allahumma laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Allahumma 'allimnaa maa yanfa'unaa wanfa'naa bimaa 'allamtanaa وزدنا علما يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا هداك واجعلنا ممن يسارع في رداك. ولا تجعل من خالف أمرك وعساك ولا تولينا وليا سواك يا رب العالمين. Obboleeyyan kiyya ka akhiraa, isin hundinuu bikka jirtanitti muraada keessan hunda keessanuu Rabbi isinii haa guutu. Fayyaa mu'oytuu, umrii dheertuu barakaa qabdu Rabbi isinii haa kannu. Warra ilmii irraahis qooda guddaa fudhatu Rabbi isin haa godhu. Warra waan dhagahee itti fayyadamullee Rabbi isin haa godhu. Anillee waan isin gorsee akkasumatti illee insha Allahu ta'aalaa itti dalagu Rabbiin haa godhu. Biyya teenya Rabbiin nu haa bilisoomsu. Biyya teenya biyya misoomaa, biyya guddinaa, akkasumatti illee ka ulamaa'iin teenyalleen itti biyya teenya san itti diin kanatti dhaaban Rabbi nu haa godhu. Obboleessa keenya, ustaada keenya, sheekha keenya Ustaad Ahmaddiin Jabalii fi obboleeyyan keenya keessaa wajjiin hidhame mana hidharraa illee Rabbi nu haa baasu. Allahumma aamiin, Allahumma aamiin. Namu bikka jirtanitti waan niyyattan muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مذنبا إلا قبلت، ولا تائبا إلا قبلت، ولا ولدا إلا أصلحت، ولا مظلوما إلا نصرت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين، اللهم آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhiisuufi garaa kan goonu raawwate, himuu fi jecha xiqqaatu natti.